Abeel akkuma kana dura Abrahaam irratti hojjettee irratti hojjechuuf yaaddee jirti Ruutaanii. Maaliif immoo akka kana yaaduu dandeesse? Ani isheedhaan gaafachuu barbaada jedhee jira. Ashama akkam jirtu hordoftoonni Lammii YouTube jalatti argamtan argamuuf kan jirtan. Egaa Lammii YouTube subscribe like godha. Keessattuu viidiyoo nama gafalatan like godha. Nama deeggaraa jirtu jechuudha. Lammiiwwaniin egaa akka inni jedhutti suufii kana uffadhee kanan dhufee haala kana dimiqee bareedee kanan dhufeef immoo Ermeelaa fi akkasuma Abrahaamii yaada qabu jedheetoo jira jechuudha. Efaan waan inni jechaa ture argitaniitu jirtu jechuudha. Haati Ermeelaadhaaf qalabatii gootee taanaan ana obboleessa kees maatii kees hin dhabdaa. Nama tokkoyyuu nan qaba jettee iyyaadiin ishuma fuutee ishee faana jiraatta yoo jedhu itti himeetoo jira. Abrahaam garuu dhagaadha hin dhaga'u. Sammuu akkamiin yaadda ati nama maalii jedheeniitoo jira jechuudha. Inni kun immoo jechuudha yoom akka kufee cabu yoom akka du'ee badu kan hin beekne jabbiin kun jechuudha. Waan inni rooftaadhaan jechaa ture dhugaa dubbachuuf nama gaddisiisa jechuudha. Egaa abbuushaaniyyuu obboleessi ishii ifama gaafateetoo ture. Garuu immoo Abrahaam isaan dhaggeeffachuu hin barbaanne achumatti sagatee osoo ifama hin fudhatiin bahee yoo jedhu kan inni dubbate jechuudha. Egaa kaleessa argitaniittu ani Abrahaamidhaan kan hankisu mucaadha ninkiisaa. Ruutaan ala deemuuf jirte jechuudha. Eenyu akka kennaa fi deebisaa godheessa shume naaf hin galle jechuudha. Naaf abbuushuma sana jechuudha. Garuu eenyu irratti hojjechuu fi Abeel irratti akkuma jedhan hojjechuuf jechuudha. Abeel immoo baay'ee sodaatee jira. Ana irratti xibbee taphatteetu dhiirummaa koo na gadheessitii kan jedhu shakkii keessa waan galeef jechuudha. Isayyuu Ruutaadhaan noormaalii bilbilee fi miti jechuudha kan waame. Ruutaa bilbila biraatiin bilbilee waame. Yeroo ishiin dhuftutti as achi ilaalte jechuudha. Gaafa kana kootu Ruutaadhee waame jechuudha. Achi isheen hin dhaabatte. Yeroo ishiin dhaabattu anatu si waame. Anatu si bilbilchiise. Yoon ani si waame tasumayyuu waan hin dhufne waan hin beeku jennaan. Ati yoom jireenya koo keessaa baata jenna baay'irani jireenya kee keessaa jenna yoom baate kinootii dhawooti jennaan. Qo'ii kan inni jechuu barbaade ati anarratti maal yaadaa jirtaa? Nama sitti dhiyaatutu natti mi akkati waan irratti yaaddee jirtu jennaan. Ani jireenya mataa kootiin jiraadhaa. Nama gatiin baay'ee irra jirudha. Kanaafiyyuu na dhiisii jennaan. Ani si kabajaan ture, si jaalachaan ture, haadha manaa obboleessa kiyyaa waan taateef jennaan. Isa dhiisii isa hin dubbannu yoo dhibne wayyaa. Anii fi ati iddoo kana nama iddoo kana hin turre. Waan baay'ee waliin dabarsinee turre. Birriin edaa nama jijjiiraayii ani jijjiiramta hin seenetteen jechuudha. Amma waa'ee jijjiiramuu dhiisuu osoo hin taane ani Abrahaamidhaan dhiisee si faana yeroo dheeraa ta'een ture. Garuummoo ani fate walii galuu hin dandeenye jedheen jechuudha. Egaa ani waan asirratti yaade hin qabu. Hojii hin dhabne. Isa yeroo darbeeyyuu yaaleeyyuu san hojjedheeyyuu akka waan anumaa gochuu hin dandeenyetti. Akka homaa tokko bakka bira ga'uu hin dandeenyetti yaaddanii. Isas iyyuu immoo dhossee miti guyyaa 3 keessatti si agarsiisuun qaba jedheni addabaabayitti waan hin godhee sin agarsiisetoo jira jennaan. Isas immoo miidhama isaatiin itti dhuftee mucaadhaan itti dhufteetu tole siin jedhee jennaan. Guutuu ta'e miidhamaa ta'e ani kana waan hin beeku hin jiru. Kana booddee waan itti nageessaniif hin qabdanii. Narratti hin bilbiliini. Ani bara jireenya kootii keessatti si arguu hin barbaadu. Sin argachuu dhabuudhaaf immoo sin jala biyya eessaatti deemeen jiraachuu danda'a lafa akkamidha jetteen jechuudha. Osuma kana haasa'aa jiranuu
argite akkatan bareedee uffadhee jedheen jechuudha. Gaafa kana Abrahaamii fi Ermeellaanii waa qabu turanii jennaan maala dhibiraanatti jennaan otuma inaafituu akkasittaa hin jaalattadhaan jechuudha. Mee sammuu kana yaada isa dhugaan sinin jedhe dubartii kaleessaa waraqata jechuudha. Tarsaasteen samanaa adda baafteen har'a dhaqeenni ni naaftaa kanaaf akkana godhattaa isa biraanis immoo Ermeellaa fi Abrahaam wal fuudhuufidha qophii qabu kottu wajjin hin deemnadhaan jechuudha. Kana horii ani jechuun har'a malee boru yaadammoo har'a malee bara isaanii fuuldura isaanii dhaabbatanitti yaadanii akkamittiin akkas jedhama akkamittiin isayyuu araasiidham reefu ji'a lama geessim ji'um lamayyuu guutteetti dhaaye isa dhugaa ruutaan immoo maalumaaf bakka karaa barbaadan bilbila barbaadaniiniyyuu aawaman maalumaaf wajjinidhaan dhaabbattee haasofti amma barbaadde namaa kabaju bakka amma barbaadde nuti kan nu aarsaa ture yeroo darbees kanadha jechuudha. Har'as ishee iddoo namni bilbila wal jala xalafanii shuwamanitti inni hattee jechuudha. Edda dhattee immoo isaa argitee isa ta'uusaa adda baafattee kana bineensa faana kan gaa'ela ishee gurgure faana maa dhaabattee haasofti. Achi booda hin kolfite jechuudha. Gaafa kolfitu maal geessinidha maalittu ergamaa fi maal takka ta'uuf dhaqanii barbaadan jetteen jechuudha. Na baay'ee tokko kolfitee irra gubbaa jechuudha. Ana waan na dhibe hin qabu maal la dhibe jette jechuudha. Ennaayi isa kana dhaagaa kana booddee akka ta'e kallatti kamiyyuu waliin agarre hin barbaada jetteeni. Sana booddee bakka ishee akkas ta'e iddoo maasna irratti yaadne bakka cidhaas hin deemne yookiin immoo bakka qophiin jiru sanas hin deemne nagaan jedhanii gaggeessitoo jira jechuudha. Na jalqaba irratti Ermeellaan gaa'elaaf hin barbaanne Ermeellaanii Abrahaam faana jiraachuudhaaf miti Abrahaamii irraa waan ta'e argattee baduu fi jaalalarraa hin ibsituu fi yookiin immoo boruudhaan Abrahaamatu deebi'ee Ermeellaadhaanii miidhee Ermeellaan boochi ta'ina bakka kun nagaa miti jechuudha. Basawee Ermeellaan akka hin jaalanne kan beeksisu jaalala dhugaa ta'e akka kan hin qabneef kan beeksisu irraa jechuudha. Sin fedhu sin barbaadu jedheeni Abrahaam gara rootaatti deebi'ee sana booddee ishiin guyyaa tokko hidhattee kadhattee gaafannee guyyaa lamatti dhiifama naa godhe jedheeni lakki jettee isa biraaniyyuu akkana deebitee engadammoo innaati naa bilbiltuyyuu edaan mana na jaalataa jedhee yaadaa tureetti. Mee namni nama jaalatee dhugaadhumaan nama jaalatee nama sanaaf of kennee sin fedhu jedhee namoonni baay'een akkatti isaan dhukkubsatan akkatti isaan caban kumaatama isaanii argineera. Ermeellaan akkamitti warri immoo jechuudha na arrabsitan jirtu ilman sinii dhufee dhukee sinirraa kaasa sinii immoo jechuudha waa'ee Ermeellaan. Innaa jechuudha kan maatiin hin jaalanne jecha baay'ee kan jedhaniin ani immoo kan inni oolan irratti beeku yoon wanta keessa koo jiru dubbadhe maal sin galche maal sin galcheen jedheen maal sin galche amma barbaaddan otoo odeessuu baattanii osoo na arrabsuu dhiistanii jechuudha. Kinoo ilataan bilanii isaa hojjedheetoo jira jechuudha. Suura Ermeellaa malaaxaa godhanii gadi gallakkisan jechuudha. Akkasitti otoo na hojjettaniiyyuu ani jechuudha dhugaan sinin jedhe yoomiyyuu duubatti hin deebi'u kutannee kooti murannoo kooti.